raadiyoonii Dirree Shaggar. raadiyoonii Dirree Shaggar. raadiyoonii Dirree Shaggar. Raadiyoonii Dirree Shaggar. Raadiyooniin Dirree Shaggar torbaan guutuu guyyoodhaan galgalatti sa'aatii tokkorraa eegalee hamma sa'aatii tokkoof walakkaatti dambalii gabaabaa meetir baandii 19 kiiloo heerzii 15,415 irratti qophii dabarsuu hamma jalqaba. Raadiyoonii Dirree Shaggar. Biyyarra wabiin qabanii dagatee maaltu saba dhiigaa irra fannugaa dhabanii keessa garaatu nama dhiiga irra fannugaa dhabanii keessa garaatu nama dhiiga. Biyyarra wabiin qabanii dhiira garaatu alatti dhaanaa yoo du'an lubbuu dhabanii dhiigarra maaltu nama taana yoo du'an lubbuu dhabanii dhiigarra maaltu nama taana. Haqaa fi hanqii. Oromoonni haqatti amana. Dhugaa galchuu fi dhugaa fudhachuun haqa baasa. Haqni qaama qorqalbii isaati. Hanqiin namaa namatti darbuun qooda yookaan cubbuu jedhee amana. Haqa namaa hin dabsu garuu haqni isaa sarbamaa jira. Sagantaa kanaan haqaa fi hanqii faana dhoofnee dhugaa Oromoon dhabee fi lafarratti mul'atu iyyaafannee qorannee isiniif dhiyeessina. Haqaa fi hanqii. Qajeeltoowwan addunyaa haqa uummattoota buleeyyii tiksan ashamaa dhaggeeffattootaa fi hordoftoota sagantaa haqaa fi hanqii kabajamoo akkam jirtu. Qophii keenya har'aa keessatti barreeffamoota ogeessi seeraa beekamaa fi jaalatamaan bara darbe akka maleetti Oromoon dhabee Abduu Jabbaar Huseen barreesse keessaa tokko kan qajeeltoowwan addunyaa bu'uura michummaa Finfinnee fi Oromoo deebisuuf utubaa ta'anii fi mirgoota uummattoota buleeyyii irratti xiyyeeffatan Principles Foundational to the Rights of Indigenous Peoples jedhu akka raadiyoof ta'utti qindeeffannee dhiyaannee jirra. Hubannoo irraa argattu jennee abdannaa itti dhiyaadha. Dhimma Finfinnee qajeeltoowwan bu'uuraa mirga uummattoota buleeyyii yookaan Indigenous Peoples ilaalan kan sadarkaa idil addunyaa wajjin wal qabsiisanii ilaaluun barbaachisaadha. Uummattoonni buleeyyiin mirga isaanii humnaan sarbaman qajeelfamoota kanaan mirga isaanii falmatu. Qajeelfamoonni kunniinis mirga uumamaa aggaammii kamuu ofirraa ittisuuf haqa dabees deeffachuurraa maddu. Qajeeltoowwan bu'uuraa uummattoota buleeyyii mirga hiree ofiin murteeffachuu, hirmaachisummaa, albaabsummaa, tokkummaa aadaa fi wabii diinagdee qabaachuu wajjin hidhata guddaa kan qaban ta'uullee hubatamuu qaba. Mirgi uummanni buleessi lafa isaarratti qabu dimshaashumatti mirga hiree ofiin murteeffachuu yoo ta'u, kana jalatti birkiiwwan adda addaa ni jiraatu. Birkiiwwan mirga hiree ofii murteeffannaa kunneen seerota idil addunyaa adda addaa jalatti hammatamanii kan argaman ta'uurra darbee duudhaa addunyaalessaas ta'aniiru. Qaama duudhaa addunyaalessaa yookiin International Customary Law ta'eeraa jechuudha. Mee amma qajeeltoowwan kunniin maal fa'aa akka ta'an haa ilaallu. Biyyarra wabiin qabanii horrifamaan bulan jiraatti. Tanaan dinni nama nyaaru. Akkuma dursinee jenne mirgi hiree ofiin murteeffachuu mirga bu'uuraa mirgoota birootiif ka'umsa ta'e yoo ta'u, mirgi kun chaartara dhaabbata mootummoota gamtoomanii United Nations fi chaartara Afrikaa yookiin baanjul mirgoota namoomaa fi uummattoota irratti yookaan Afrikaan baanjul Charter on Human People's Rights jedhu keessatti beekamtii argatee jira. Haaluma kanaan seensa chaartara dhaabbata mootummoota gamtoomanii keewwata tokko irratti mirgoonni uummattoonni qaban ifatti tumamee jira. Kaayyoowwan mootummaa gamtoomanii keessaa inni ijoon nagaa fi tasgabbii addunyaa tiksuu ta'ee kunis walitti dhufeenya obbolummaa mirga walqixxummaa fi mirga hiree ofiin murteeffachuu uummattoota giddugaleessa godhateen milkaa'uu akka qabu chaartara kana keessatti tumamee jira. Haaluma wal fakkaatuun chaartarri Afrikaa mirgoota namoomaa fi uummattoota irratti magaalaa Baanjulitti raggaasifame kun African Banjul Charter on Human and People's Rights keewwata isaa 20ffaa irratti uummanni kamuu jiraachuuf mirga guutuu akka qabu tumameera. Kana malees mirgi hiree ofumaan murteeffachuu uummattootaa mirga gaaffiin tokkollee irratti dhiyaatu akka hin taanee fi mirga hiree kamittuu mulqamuu hin dandeenye ta'uu keewwatuma kana jalatti tumameera.
Itoophiyaan Oromoota Finfinnee keessaa buqqisaa as geechitunis chaartara mootummoota gamtoomanii fi chaartara Afrikaa mirgoota namoomaa fi uummata irratti jedhan kunneen jalqaba irratti kaastee kan fudhatte ta'uun beekamaadha. Haa ta'u malee hanga har'aattuu mirgoota kunniin uummata buleeyyiif yoo kabaju mul'attu. Mirgi hiree ofiin murteeffachuu kun haala amansiisaa ta'een waadaa addunyaalessaa mirgoota siiviilii fi siyaasaa akkasumas waadaa addunyaalessaa mirgoota diinagdee, hawaasummaa, aadaa, the right to self-determination ICCPR and ICESCR keewwata tokko muraa lama jalatti tumamee argama. Seerota kunniinis Itoophiyaan bu'uura heera federaalawaa keewwata 9 qaama seera biyyattii taasifattus qabatamaatti garuu mirgaa fi haqa hiree murteeffannaa Oromoon akkuma uummata buleessatti Finfinnee irratti qabu kabajaan jirtu. Kaayyoon mirga hiree ofiin murteeffachuu cunqursaa yookiin olaantummaa seenaa keessatti mudaterraa bilisummaa siyaasaa uummata buleessaa yookiin aslii argamsiisudha. Dhimma keessa ofii naannoo ofii irratti daangaa lafa ofii keessatti uummanni tokko bilisummaa madaalawaa yookiin awutoonoomii yookaan mootummaa naannoo ofii qabaachuu yookiin lafa ofirratti of bulchuu sarfiruu danda'a. Mirga uummanni tokko dhiibbaa tokko malee qabeenya uumamaa fi qabeenya biraa qabu irratti dhimma ba'uuf qabudha. Mirga hiree siyaasaa ofii bilisa ta'anii ofiin murteeffachuu akkasumas bilisa ta'anii guddina diinagdee hawaasummaa fi aadaa gonfachuu hammata. Biyyarra wabiin qabanii dhiira garaa tolatti daana'a yoo du'a lubbuu dhabanii dhiigarra maaltu namatti taana. Mirga hiree ofiin murteeffachuu gama diinagdee fi qabeenya uumamaatiin yookaan economic or natural resources dimensions of self-determination jiru irrattis qabanni Finfinnee keessa jiru faallaa seerota idil-addunyaati. Mirgi hiree ofiin murteeffachuu gama diinagdeetiin jiru oggaa jennu kanneen armaan gadii kan hammatu ta'uu hubachuu qabna. Mirga qabeenyaa fi qabiyyee uumamaa ofiitti bilisaan dhimma itti bahuu, mirga uummanni buleessi yookiin aslii lafasaa irratti qabu mirga akkaan barbaachisaa fi mirga lubbuun jiraachuu wajjin qabatudha. Dhimmi lafaa fi qabeenya uumamaa gaafii bu'uuraa uummattoota buleeyyii yookaan indigenous peoples addunyaa cufaati. Mirgi lafaa fi qabeenya uumamaa uummattoota buleeyyii akka qaama mirga hiree murteeffannaatti ilaalama. Uummanni buleeyyii mirga abbummaa qabeenya uumamaa fi lafaa wal qabatu, mirga fayyadama lafaa, bulchiinsa lafaa qabaatu. Uummanni buleeyyiin lafa uumamaan barootaaf irratti aadeffataa fi dhugeeffataa jiraatan irratti mirga abbaa qe'ummaa lafaa, mirga abbaa biyyummaa fi mirga qabeenyota lafa gubbaa fi keessa jiru irratti mirga dursaa qabaatu. Uummattoonni buleeyyiin lafa isaanii irratti mirga abbummaa fi qabeenya lafa isaanii irra jiru misoomsuuf mirga ni qabu. Imaammata mootummaa lafa isaanii ilaallatu irrattis mirga mariisifamuu, hirmaachifamuu fi yaadichi dursamee itti himamuu qabu akkasumas mirga dhiibbaa kamirraayyuu bilisa ta'anii imaammaticha irratti fedhii guutuun yaada kennachuu qabu. Yoo du'a lubbuu dhabanii dhiigarra maaltu namatti taana. Mirgi hiree ofiin murteeffachuu gama aadaatiin yookaan the cultural dimension of a people's right to self-determination jiru mirkaneechuu irrattis qabatamaatti wanti Oromoo irratti hojiirra oolaa jiru faallaa seerota idil-addunyaa dhimma kanarratti tumamanii qaama seera biyyattii ta'aniiti. Mirgi hiree ofiin murteeffachuu gama aadaatiin jiru oggaa jennus bu'uura seerota idil-addunyaa fi heera Itoophiyaa fi heera Oromiyaatiin kanneen kanatti aananii eeraman kan hammatu akka ta'e hubachuun barbaachisa. Isaanis mirgi aadaa kun mirga uummanni buleessi tokko aadaa duudhaa itti buluu fi wal bulchuu ofiin murteeffachuu fi ofumaa tolfatu wajjin wal qabata. Mirgi aadaa kun hambaalee aadaa deebifachuu itti dhimma ba'uu fi gabbifachuu wajjin wal qabata. Dhalli isaa hundi mirga barnootaa fi aadaa gabbifachuu akka qabaatanis mirkaneessuu ilaallata. Uummattoonni buleeyyiin indigenous peoples aggaammii alarraa hambaalee, duudhaalee, mallattoolee eenyummaa fi haala jiruu fi jireenya isaanii balleessuuf itti dhufu kamuu ofirraa qolachuuf yookiin faccisuuf mirga guutuu qabu. Namni miseensa uummata buleessaa ta'e kamuu aadaa, amantii fi afaan uummatichaatti dhimma ba'uuf mirga ni qabaata. Barbaachisummaa fi hidhata lafti tokko aadaa fi duudhaalee hafuuraa yookiin aadaa uummaticha buleessa wajjin qabu sirriitti kabajamuu qaba. Badhaasa jallinaa irbuu cabse daddaage wareegan falanchuuni. Mirga hiree ofiin murteeffachuu gama hawaasummaatiin yookiin social dimensions of the rights of self-determination jirus kan ilaallatu yoo ta'e, Oromoon biyya isaa handhuura isaa Finfinnee keessa mirga akka hawaasatti ijaarsa isaa tikfachuuf qabu dhabee akka faca'u taasifame malee bu'uura seera addunyaa, heera Itoophiyaa fi heera Oromoo duriitiin mirgi kabajameef hin jiru. Mirgi hiree ofiin murteeffachuu gama hawaasummaatiin jiru oggaa jennu maal faa akka ta'an qabxiiwwan ittaanan irraa hubachuu dandeenya.
Uummanni buleeyyiin sirna siyaasaa, sirna dinagdee, sirna hawaasummaa isaanii eeggachuu fi gabbifachuu mirga qaba. Jiruu fi jireenya amansiisaa wabii gaarii qabu argachuu, sochiiwwan dinagdee bifa ammayyaawaa fi aadaatiin taasifaman keessatti dhiibbaa tokko malee bilisaan hirmaachuun mirga hiree ofii ofiin murteeffachuu birqii hawaasummaatiin qaban keessatti ramadama. Uummanni buleeyyiin jiruu fi jireenya akka dhaban taasifamanii fi misoomarraa dhorkaman beenyaa gahaa fi haqa qabeessa argachuuf mirga qabaachuun qaama mirgoota hawaasummaati. Korri addunyaa misooma hawaasummaa bara 1995 taasifame carraaqqii uummattoonni buleeyyiin misooma dinagdee fi hawaasummaatiif godhan bifa eenyummaa, aadaa, duudhaa, akaakuuwwan jaarmiyaalee hawaasummaa fi safuulee aadaa isaanii tiksuun akka deeggaruu fi beekamtiillee kennuu ifoomse. Kun mirgoota hawaasummaa keessaa tokko. Kan gaafa rakkinaa baraarra biyya baage mee oomiif dhalachuuni. Qabxiin ijoo mirga hiree ofii ofiin murteeffachuun wal qabatu yookaan birkiin biraa nageenya ilmaan namaati. Human Security Dimensions of the Right of Self-Determination. Mirgi hiree murteeffannaa addunyaa wal qabatu kun dabalataanis qabiyyeewwan akka ayyaanaa, fayyummaa, amantii, aadaa, dinagdee, naannoo uumamaa fi haala siyaasaa kan hammatudha. Uummata tokko oggaa cunqursaan mudatu, biyya ari'amuu, humnaan liqinfamee eenyummaasaa dhabuu fi kan kana fakkaatan yoo isa qunnamu xiyyeeffannaan dursaa mirga hiree ofii ofiin murteeffachuu irratti keessattuu nageenya isaa mirkaneechuuf ofirraa ittisuu irratti ta'a. Mirgi hiree ofii ofiin murteeffachuu gama nageenyatiin jiru ijoodha. Mirga uummanni tokko nageenya isaa tikfachuuf dhimma itti ba'u mirga ofirraa ittisuuti yookiin self defense. Uummattoonni fi hawaasonni hunduu fedhiiwwan isaanii guuttachuuf adeemsaalee garasitti nama geessan to'achuuf carraaquuf mirga qabu. Roga kanaan nageenya jechuun aadaa ofii eeggachuu, kabaja mirga namummaa fi bilisummaa dabalata. Sochii isaanii keessatti danqaan nageenya isaanii booressuu akka isaan hin mudanneef mootummoonni seerotaa fi waadaalee idil addunyaa seenan eeguu qabu jechuudha. Haalli Finfinnee dabalatee kutaalee biyyattii hunda keessatti qabatamaan Oromoo irratti raawwatamu garuu faalladha. Jaarmiyaaleen Oromoo marti akkasumas eenyummaan Oromummaa akka yaaddoo nageenya biyyattiitti farrajamee sochiin Oromoo mirga isaa deeffachuuf taasisu kamuu yaaddoo nageenyaa taasifamee jira. Kanarra darbees Oromoon marti nageenyi isaa mootummaa Itoophiyaatiin haala yaaddessaa keessa akka galu taasifameera adabsamuu irratti argama. Mirga hiree ofii ofiin murteeffachuu keessaa birkiin biraa mirgoota garee yookiin mirgoota waloo uummattoota buleeyyiif beekamtii kennuu yookaan recognition of collective rights of indigenous peoples jedhu. Uummattoonni buleeyyiin mirga garee yookiin mirga waloo waliin qabu. Mirgoota waloo uummattoota buleeyyiitiif beekamtii kennuun itti fufiinsan akka jiraataniif gargaara. Mirga misoomuu gonfachiisa. Akka dansaatti uummata eenyummaa isaa tiffatu taasisa. Kunis seerawwan biyyattii keessatti haala uummattoota buleeyyiif beekamtii kennuu fi aadaa isaanii beekuu irratti mirga uummattoonni buleeyyiin lafa, biyyaa fi qabeenya uumamaa isaanii durirraa kaasee qabatanii jiran irratti qabaniif beekamtii kennuu, beekumsa adda addaa uummatichi qabuuf beekamtii kennuu hammatamuu qaba. Jabaafalma jabeesse hedduu bahii dhageesse maafuuta mana teesse. Mirga hiree ofii ofumaa murteeffachuu keessatti mirga misoomaa uummattoota buleeyyii yookaan the right to development of indigenous peoples waan beekamtii argachuu qabu yoo ta'u, misoomni kunis lafa baroota irra jiraatan kan wal qabatu mirga abbaa biyyummaa ofiitirraa fayyadamuuti. Uummattoonni buleeyyiin mirga misoomaa kan qaban ta'uun beekamee sirnaan hojiirra ooluu qaba. Uummattoonni buleeyyiin tartiiba misoomaa isaan ilaallatu adda baasuu fi murteessuuf mirga qabu. Karoorawwanii fi sagantaawwan biyyaalessaa fi naannoo dantaa isaanii tuqu keessatti wixina baasuu yookiin tolchuu hojiirra oolchuu fi gamaaggamuuf mirga qabu. Akkuma seenaa keessatti beekamu uummattoonni buleeyyiin sochiiwwan misoomatiin leecalloowwan qaqqaalii akka mukkeen bosonaa, albuudaa, baayodaayiversiitii bishaan albuuda qabuu fi hin qabne, boba'aa fi kan kana fakkaatan saamamuu, rakkoo faalama qilleensaa fi lafaa hamaaf saaxilamuu, dantaa argachuu qabanis dhabu. Haalli Finfinnee fi naannawa Finfinneetti argamu rakkoowwan kunneen haalarra gaabaa. Oromoon misooma lafasaa irratti gaggeeffamu keessaa ari'atamuun faalamni qilleensaa fi naannoo fi kan kana fakkaatan rakkoowwan kana sirriitti ibsu. Mirgi misoomaa kun kabajamuun rakkoowwan kanneen hambisa. Mirga hiree murteeffannaa keessatti seenaa ilaalchisee mirgi uummanni buleessi qabu ni jira. Historical rights. Uummanni buleessi daangaa seeraan beekame keessatti maqaa of danda'e kan qabuu fi sirna federaalawaatiin daangaa ofii keessatti bilisummaa siyaasaa, bilisummaa hawaasummaa fi bilisummaa dinagdee kan qabu ta'uu beekuu barbaachisa. Daangaa fi caaseffamni biyyaa haala dhufaatii seenaa keessatti seenaa uummattoota buleeyyii giddugaleessa kan godhate ta'uu qaba. Uummanni buleessi seenaasaa akka ofiif dhugeeffatutti barreeffachuuf yookiin himachuuf mirga qabaa jechuudha.
Seenessa mataa isaatiin seenaa ofii tursiifachuuf mirga guutuu qaba. Daangaa isaa keessatti hambaalee seenaa isaatti abbaa ta'e tiffachuu dhalootas dhaalchisuuf mirga qaba. Lolangumaa badde baafatu dhugaa cabe gaafatu lolaan eenyu gaafatu. Dhumarratti mirga hiree murteeffannaa keessaa inni maayin mirga miidhaa dhaqqabe fayyisuu fi beenyaa haqa qabeessaa argachuuti. The right of access to readdress or restitution or compensation. Uummattoonni buleeyyiin lafaa fi biyya isaaniitti deebifamanii ijaaramuu mirga qabu. Kanaafuu bakkatti deebisanii fayyisuun furmaata dursi kennamuufii qabudha. Yoo bakka duraatti deebisuun hin danda'amu ta'e qofa beenyaa haqa qabeessaa fi miidhaa dhaqqabe wal madaaluun bakka buufamuu danda'a. Yeroo guututti deebisuun hin danda'amne ummatichi yoo itti waliigalee dhalatti beenyaan kun bifa lafaa biyyaa yookiin teeritarii fi qabeenya uumamaa bal'inni yookiin baay'inni hangis fudhatamni seeraa tilmaamni maallaqaa miidhaa dhaqqabeen kan walgitu ta'uu qaba yookaan miidhaa ga'e akka dansaatti kaasuu yookaan fayyisuu danda'u kan biraa ta'uu danda'a. Egaa dhaggeeffattoota keenya sagantaa haqaa fanqii har'aarraa mirgoota uummattoota buleeyyii dhimma Finfinnee waliin wal qabatu irratti isiniif dhiyeessinirraa hubannoo gaarii akka argattan abdachaa qophii mirga hiree murteeffannaa irratti xiyyeeffate kanarraa kanumaan xumurra. Torban qophii wal fakkaatuun walitti deebina. Barreeffama ogeessa seeraa lubbuun of biraa dhabne Abdul Jabbaar Hussein lafa nuuf kaa'ee darbe akka ta'utti kan isiniif qopheessite Urjii Waariyooti. Gulaalaan sagantichaa Abdii Waaqayyoo kan isin biraan ga'e immoo ani Gurmeechaa Gammachuuti. Nagaa Rabbii keessa tura. Lolangumaa badde baafatu dhugaa cabe gaafatu lolaan eenyu gaafatu. Nisinuuti wanta loolee falmuu wayyaa ijoollee. Amma yaa loolee koo maaloo yaa loltuu koo. Hafiini gabbaate doorsisa mammaatti. Akkan galle baate. Bultunu tamati, mano ya loleko. Bultunu tamati, mano ya loleko. Mano ya lontuko. raadiyoonii Dirree Shaggar. raadiyoonii Dirree Shaggar. raadiyoonii Dirree Shaggar.